Bari jijjiiramni mootummaa fi hundeeffamni paartii badhaadhinaa biyya keenyatti hundeeffame asii damee maraanii jijjiiramni qabatamaan biyyattii keessatti mul'ataa jiru badhaadhinni egeree dhalootaa akka duubatti naafnee fi hojiin jajjabeessaan hojjetamaa jira. Paartiin badhaadhinaa asii filannoo biyyattii keessatti gaggeeffame injifachuun aangoo biyya bulchuu erga argate asii jijjiiramoonni biyyattii keessatti dhufanii kan baroota darban galmaaniin dachaa dabaluudha ragaaleen kan agarsiisan. Hundeeffama paartii badhaadhinaa waggaa shanaffaa sababeeffachuun agarsiisaa suuraa Finfinnee golaanbaa saayinsiitti qophaa'esii daawwattootaa banamee lammiilee biyyattiinis daawwatamaa jira. Namoonni daawwannaa kanarratti argamuun yaada nuuf kennan saayinsii fi teekinooloojiinis bu'aa jijjiiramaa waggoota shanan darbanii akka ta'es kan isaan heeran. Teekinooloojiidhaan addunyaa wajjiniin dorgomuu kan danda'amu yeroo ammaa teekinooloojii fayyadamuudhaan waan ta'eef dhaabbileen biyya kana keessa jiran teekinooloojii fayyadamuu erga jijjiiramni kun dhufe as qabatamaan fooyyeensa gaarii fidaniiru jedhamee fudhatamuun danda'ama. Keessumaa jijjiiramoota waggoota shananii as dhufan paartiin bilisiginna guddina gara teekinooloojii diijitaalawaatti akka galaa jirruu fi abdii guddaa gara fuulduraatti biyyi keenya guddinaaf qabdu kan argisiisuun taajjabe. Haala manni qabannee jirru haala ittiin inishiyeetiviin Dr. Abiy qabatanii jiran prosperity paartiin jechuun paartiin badhaadhinaa kan inni qabatee jirus immoo haala kana teekinooloojii kana faana bu'uutiin biyyitti kana guddisu waan ta'eef kun amma waan itti qabannee jiru waan itti adeemaa jiru waan immoo keessa jiru baay'ee kan nama gammachiisuuf kan nama honnachiisudha. Teekinooloojiin baay'ee gaariidha. Bakka garaagaraatti irree teekinooloojiin amma diddiriirra jira. Keessumaa naannoo Finfinnee keessatti baay'ee waan namatti toludha. Iddoo addunyaan kan gahan irratti nagoonni isaa dhiyaata. Maaliif yeroo amma babal'ina guddaa jira. Diijitaalii yookiin teekinooloojii fayyadamne taanaan duubatti hafummaa fidaa guddina irratti dhiibbaa fidaa jechuudha. Amma fakkeenyaaf diijitaal karaa addaatiin ID ilaaluu dandeenya. Diijitaal ID faayidaa inni waan baay'ee namoonni baramanii Itoophiyaa ta'uu isaanii addaan baafatamu salphaatti fideera immoo waan baay'ee ulfaatu qabata. Kun hedduu waan baay'ee akka teekinooloojii iddoo warra guddatan warra addunyaa kana guddatan dhiyeessaa jira. Kun immoo maalni guddinas ammayyeessuu danda'a fiduu danda'a waan baay'ee fayyessuu danda'a. Mootummaan adeemsa badhaadhinaa biyyattiin qabatti mirkaneessuudhaa fi humna teekinooloojiin qabu beekuun qaamoleen dhimmamtootaa waliin qindoominaan hojjechuun misooma eegalame saffisiisuun murteessaa akka ta'es akeekaniiru. Badhaadhina mirkaneessuudhaaf biyya kanatti qabatee jiruun kana dhaabbileen barnootaa olaanoo qo'annoodhaaf qorannoo adda addaa gaggeessanii teekinooloojiiwwan teesti godha. Adeemuun isaan jalqabaman immoo babal'isaa adeemuun baay'ee dhimma xiyyeeffannaa barbaaduudha kan jedhu kaasuu barbaada jechuudha. Qorannoo fi barumsaan itti dabalame yeroo baay'ee fooyya'uu barbaachisaadha. Gaafa fooyya'u immoo akkasumas fayyadamsaas itti dabalaa adeema. Kun immoo hedduu biyya keenyaaf yeroo ammaa barbaachisaadha. Akka addunyaattis baay'ee itti dibamaa jira. Biyyoonni guddatan kanaaf fayyadamaniiti waan baay'ee hojjechuu danda'anna. Dhaabbanni barnoota olaanoon immoo kanaan yeroo baay'ee tokkoffaan yeroo baay'ee waan ta'e fooyya'uu jiraachuu qaba amma ta'e. Inni fooyya'u taana immoo doosuu dhaabbatee naafuu digitaal waan baay'een ammayyaa'uu qabaadha. Kanaan immoo qorannoodhaan itti adeemamu barbaachisaadha dheetan yaada akkasitti dubadha. Mootummaanis namoonni baratanis namoonni abbaan qabeenyaas hundinuu wal harka wal qabate kanarratti duulutu sarara jiraata. Dirqama keenyas waan ta'e maaliif borumtaa biyyoota alaarraati biyyoota guddatan irraati duubatti hafuun dura jiraatu. Sagantaan agarsiisaa suuraa kanarratti argamuun ministeera muummee itti aanaa fi pirezidaantii itti aanaan paartii badhaadhinaa obbo Tamasgeen Xuruneen teekinooloojiin deeggaramuun misooma ariifachiisuun fayyadamummaa waloo mirkaneessuu malee gufuu walirratti ta'uu hin qabnuunis dhaamaniiru. የሚያስፈልጉን ድህነትን ለማሸነፍ የሚውሉ የምርት መሳሪያዎች እንጂ ሂዩማ ጅሩ እንጂ ፈቹፍ ሂዳኖኑ በርባቲሰን ሂዳቹ መለም ሜሻሌ ወልት ቡይን ሰለም ሚሊ ሀመሰን ሂዳቹኑ በርባቲሱም ሜሻሌ ወልት ቡይን ሰሀመሰን ጋቲቲ ከኛራ አከታውስ ህያሙ ኑራን ጅራቱም ዱበቲ አፉማ ከሳ አከተሩፊስ ሐላም ጄሱን ኑራን ጅራቱም nuti haala rakkisaa fi kan bu'aa bahinitti baay'ate dabarsinee jirra. Ijoollee keenya bu'aa bahii siyaasaa dabarsine dhaalchisuu osoo hin taane seenaa fi kitaabilee golambaa keessatti dhiifnee fi darbuutu nurraa eegama. ከሙዚየሞችና ከታሪክ መጻሕፍት ብቻ መሆን ይገባል።